akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Network. Mareedhaaf keessummaa qabannee dhiyaannee jirra. Mata dureen maree keessanii maalii yoo jettani, qabsoon Oromoo kaleessa eessaa ka'e keessaayyuu bara 1991 kaasee jechuudha. Har'a ammoo maalirra jira jennee mari'achuuf deemna. Maree kanarratti hirmaachuudhaaf kan dhiyaatani ammoo obbo Maatiyaas Guddinaati. Egaa waliin turtanii sagantaa kana akka hordoftan isin affeera. Keessummaa keenya kan ta'an obbo Maatiyaasis gaaffii isinii dhiyeessanuuf deebii kennuudhaaf waan hayyamtanii dhiyaattaniif maqaa hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin isin galateeffachuun barbaada. Fayyaata. Atis waan naaf heerteef galatoo. Tole egaa obbo Maatiyaas Guddinaa eenyu jedhanii hordoftoota sagantaa kanaa yoo nu gaafatan eenyu jennee deebisnaaf kanaaf duramee eenyummaa keessan hordoftoota sagantaa keenyaatiif otoo ibsitanii. Ayyee maqaan kiyya Maatiyaas Guddinaan jedhama. Ilma Oromoo tokko kanan dhaladhee dhiha Oromiyaa Najjootti achi 1989 akka lakkoofsa faranjiitti yuunivarsiitii Finfinnee irraa eebbifamee mootummaa Dargii keessa waggaa tokko erga hojjedhe 1991 adda bilisummaa Oromootti dabalamee bifa garaagaraatiin haga biyya keessa turetti dirqama garaagaraa irratti bobba'ee socho'aan ture. Isaa 2005 eegalee immoo as Minnesota keessa jiraachaa jira jechuudha biyya Ameerikaa. Tole egaa gara ijoo marii keenyaatti deebina. Keessaayyuu qabsoon Oromoo maalirra jira jennee kaafna har'a. Isa kaasuu keenyaan dura garuu keessumaa kan isinii kaasu yookaan kan isii kaasu bara 1991 qabsoo Oromoo keessatti maaliin yaadatama? Kanarratti wantooti ati barreessitu hedduun argaan ture waan ta'eef maali barri 1991 qabsoo Oromoo keessatti? Qabsoo Oromoo keessatti 1991 qabsoon Oromoo jechuudha bifa faffaca'aa tureetiin kan inni jaarmiyaatti ce'ee jaarmiyaan jabaan tokko saba Oromoof mirga saba Oromoof falmuu bakka bu'ee mootummaa Itoophiyaa keessatti sadarkaan inni irratti irra gahee kan agarsiisu ture. Achirra darbee daangaan Oromiyaa kan beekamtuu fi maqaan Oromiyaa illee addunyaa irratti kan fudhatamtu boqonnaa qabsoo Oromoo yookiin boqonnaa Oromiyaa keessatti isa jalqabaaf isa guddaadha jechuudha. Isa dura bifa garaagaraatiin qabsaa'onni yaada kana bu'uura buusanii darban jiru. Sarratti hundaa'ee garuu bifa qindaawaatiin haala dhimmi Oromoodhaa uummata Oromoo qaqqabu boqonnaa addaa ture jechuudha. Amma haala bara 1991 ture sana keessatti egaa rakkooleen dhalatanis hin jiru keessaayyuu paartilee siyaasaa adda bilisummaa Oromootii fi paartii Addawaawii gidduutti rakkoon dhalate. Qabsoon sun bakka tokkotti haalatti miidhametu jira. Miidhamni sun maalirraan ka'e jetteetu kan itti kaaftu? Ilaam waan namni hubachuun irra jiru waan haala yeroo sanaa walitti himnee dhugaa jiru straight qajeelchinee bira darbuun irra jiru yookiin isa kaan qorannoo seenaaf kan dhiisuu qabnu baay'ee jiranii. Garuu wanta namni keenya utuu hin hubatin har'a akka deebi'ee afaan faajjee yaada garaagaraa wal jijjiiru ta'e. TPLF yookiin mootummaan humni adda bilisa baasaa uummata Tigraay waggaa lama nu dursee diifaaktoo mootummaa akka mootummaa naannootti yookiin akka mootummaa tokkotti Tigraay keessa 89 fi 90 of ijaaraa turanii humna guddaa qabanii isaan dhiibanii mootummaa Dargii dhiibanii kuffisanii biyya qabachuu danda'aniiru. Addi bilisummaa Oromoo immoo karaa dirree bahaaf dirree dhihaa keessatti humna murtaa'aadhaan socho'aa ture jechuudha. Yeroo sana mootummaa ce'umsaa keessa gaafa dhufanii seenanii waan baay'ee humnaa ol nutti ta'aa turetu jira jechuudha. Tokkoffaa waa'ee waraana mooraa seenuu, lammaffaa waa'ee humna waraanaa ittisa biyyaa ta'u kan Transitional Defense Force ta'uu
irratti rakkoo guguddaatu ture jechuudha. Yeroo mana mootummaa keessa murtaa'u fakkeenya kaafnee haasa'uu dandeenya jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessa yookiin transitional charter paarlamaa keessa nama 12 qaba ture. Adda waawwiin yookiin immoo EPRDF immoo nama 36 qaba ture jechuudha. Gaafa waa'ee amma wanti namaa fi hin ifin tokko addi bilisummaa Oromoo fedhee miti kan waraana mooraa seensisee yookiin immoo fedhee miti kan humna TPLF yookiin immoo humna EPRDF rukutame yeroo sana yeroo humni waraanaa ittisa biyyaa yookiin Defense Force eenyu haa ta'u jedhanii akka humni EPRDF ta'u yeroo murtaa'u addi bilisummaa Oromoo fi addi sochii uummata Sidaamaa Affaar ittiin mormaa turan jechuudha. Garuu humna caalamanii paarlamaan murteessee humni TPLF akka inni daangaa biyyaa eegu murteessan. Kanaaf amma sana sababa godhattee waraana yeroo addi bilisummaa Oromoo mooraa seensisu addi bilisummaa uummata Tigraayi fi EPRDF waraana isaanii mooraan seensifne. Maaliif daangaa eegna jedhanii humna tokko fidanii asoosaa qubsiisu, moyaalee qubsiisu yookiin immoo saboota xixiqqaa jiran kana keessa isaantu nu gaafatedhanii humna seensisanii achi kee qubsiisuu ture. Dubbii egaa argitee wal shakkii waan jiruuf akka addi bilisummaa Oromoo isaan shakkaa waan tureef of eeggannoo waan tureef kanarratti waan baay'ee waan irratti haasa'uu dandeenyu jira jechuudha. Amma ani fakkeenyaaf yeroo sana asoosa waanan tureef haala humna EPRDF fi humna keenya gidduu haala akkamiitti ture kan jedhu irratti yeroo biraallee itti deebi'uu dandeenya jechuudha. Rakkoo bara 1991 uumame sana hanqisuu yookaan hambisuun hin danda'ama ture haala jirutti keessaayyuu amma waraanni dhaqee mooraa galuu irratti yeroo sana waraanni adda bilisummaa Oromoo dhaqee mooraa galuu sana irratti gaaffii adda addaatu ka'a hanga ammaatti kan deebiin arganne jechuudha. Kanaaf wanta sana xiqqeessuun hin danda'amu ture yookaan hambisuun hin danda'amu ture? Hin danda'ama. Waraana mooraa seensisuu dhiisuun hin danda'ama ture. Garuu adda bilisummaa Oromootii fi waraana mooraa seensisuun sun carraadha malee gaariidha malee hamaadha hin jedhu. Maaliif ani waan dhimma intelijensii dhimma waraanaa dhimma disipiliinii waraanaallee waan qoqqoradhee beeku waan baay'ee waan jiruuf. Maaliif sababoota guguddaa sadiitu jira jechuudha. Waraanni TPLF konvenshinaal ta'eera humna makanaayizdii loluu danda'a. Dargii jinnu yeroo baay'ee taankii fi waan garaagaraa wal lolaa turanii humna dargii keessaas ofitti dabalatanii ijoollee makanaayizdii kan ijoolleen Oromoo ijoolleen saboota biraa keessaa humna guddaa jira. Addi bilisummaa Oromoo garuu liphee lolaa ture. Humna liphee lolaan jira. Humni isaas hamma sana leenjii gahaa hin qabu jechuudha gara meeshaa guguddaa irratti tokko sana. Lammaffaa immoo waraanni akka dargiin kufee waraanni fi namoonni siviiliyaaniin akka keenyaa nama hedduutu adda bilisummaa Oromootti dacha jechuudha. Waraana sana gaafa istiraakcher ijaaru warra ijoollee muuxannoo dirree qaban namni tokko sagalii tokko keessaa jechuudha. Iskuwaadii tokko keessaa yoo namni sadii nama gaara ture nama muuxannoo qabu ta'e namni ja'a haaraadha. Muuxannoo lolaan qabu leenjii hin qabu. Maaliif gaafa mooraa seenan kana mooraa kana keessatti leenjii siyaasaa, leenjii qubee barsiisuu, humna toftaalee waraanaa garaagaraa leenjisuudhaaf carraa guddaa banee jechuudha. Haamilee waraanaallee deebisanii ijaaruudhaaf carraa guddaadha. Sochiidhaaf immoo waraanni silaayyuu yeroo hundaayyuu calluma hidhee siibilii keessa jiraata miti. Mooraa seenuun dirqama. Amma yeroo baay'ee yeroo namni keenya waan inni dogoggoree akka ololaatti illee oofu waan inni beeku qabu tokko humni wayyaaneedhaa, humni mootummaa Itoophiyaadhaa waraana bilisummaa Oromoo tokkollee mooraa keessatti rasaasa tokkollee itti dhahee hin beeku jechuudha. Ani gaafa addi bilisummaa Oromoo chaartara kee haba'u waraana Jimmaatti annaqee dabalame. Wayyaaneen kan humni wayyaanee yookiin humni EPRDF kan inni nu loluu jalqabee Juulaayii fi Oogast keessa nuti kan kaampiidhaa baane kan mooraadhaa baane Juuni yookiin Waxabajjii keessa isaanuun sodaatu. Isaan maaliif sodaatanii wareegama fudhachuun barbaadanii biyya sana itichanii qabachuu barbaadu. Kanaaf boodatti hafan yeroo dhihoo kanallee wanneen isaanii jeneraalli isaanii xurataa ba'e Tsaadiqaan illee dubbataa ture.
dubbittiin dhugaa qabdi jechuudha. Nutti dhukaasuun barbaanne maalii fi baay'ee sodaatu. Waraana adda bilisummaa Oromoo baay'ee sodaatu. Kanaan durallee 1984 illee dirree dhiyaa humni shaalaqaa tokko Kinfee Gabramadiin namicha bara 2000 keessa ajjeefame waliin dhufanii waliin hamma tokko muuxannoo waa wal qabanii fi hin beeku lachuu riphee lolaa waan ta'aniif kasaaraa siyaasaa akka inni itti fidu waan beekaniif wanti waraana bilisummaa Oromoo dhiige tokko reediyoo sagaleen bilisummaa Oromoo mallattuu dandaqee gaafa cufsiisu waraanni haamilee hin cabe jechuudha. Lammaffaa ammoo utuma mootummaa cehumsaa keessa jirru waraanni lollinuu fi adda bilisummaa waraana bilisummaa Oromoo fi humna wayyaalee gidduutti asoosaatti ta'e. Asoosaadhaan rukutamnee baane waraanni asoosaa turee ba'ee faca'ee dhufee begii qubatee jechuudha. Sun dogoggora cimaadha. Amma namooti nuti achi bakka garagaraati wayyaanee ejjiin humna wayyaanee ejjiin wal lolaa turre obboleen cofaaba fi warri miseensi koree gidduu finfinnee jiranii paarlamaa kiyya jiranii immoo deebisanii chaartara sana hodhu jechuudha. Jookii goona turre yeroo sana waan nuti dirreedhaa chaartara tarsaafnaa boleen cofaa ammoo biyya keessaa achi magaalaa Finfinnee keessaa chaartara hodhuu yennee itti qoofna ture. Sun jechuun xiqqoo gaama argitee humna adda bilisummaa Oromoo ol ta'e guddinni waggaa tokko keessatti argame sun juulaayi konferensiidha jalqabee haga moorama chaartara kiyyaa bahamutti waanni ture sun. Humna keenya ala guddaa ta'eeti argitee uummata Oromootti dhufee sana kontirool gochuuf jaarmiyaan argitee wal ajajii irraa gadeen isaa jabaachuu turre ture. Rakkoon sun ture ragaa kana waan haala miti garuu walumaa gala bu'aansaarraa badii yeroo sanarra ture bu'aasaatu caalaa jechuudha. Amma yeroo adda bilisummaa Oromoo bara 1991 biyyatti galee hirmaachuu jalqabu siyaasa keessatti guutumaan guututti deeggarsa uummata Oromoo haalaan guutummaadhaan onne irraa qaba ture. Kanaaf deeggarsi uummataa kun dhaabii kun akka inni dhaabbatu yookaan akka inni chaartara sana keessa turu gochuudhaaf humna hin qabu ture. Kanan si gaafachuu barbaada Obbo Maatiyaas. Galatoomiyaa humna ilaa deeggarsi uummataa dhuguma jira. Waan falmisiisu miti uummati daangaadha. Aga daangaatti adda bilisummaa Oromoo deeggaraa ture. Garuu adda bilisummaa Oromoo humna gahaa hin qabu ture. Humna waraanaan biyya sana qabattee humna wayyaanee yookiin humna mootummaa EPRDF rukunnee ofirraa deebi'uu irra turre. Sana waan namni beekuu qabu waraana amma har'a yeroo namni waraana nama 50,000 fichisiisanii dhumee waan akkasitti ta'e sanatti ta'eedhaan ani na dinqa. Maalii fi humni birgeediin tokko waraannee bilisummaa Oromoo mooraa seenee birgeediin tokko horrokee qubatee birgeediin tokko beekii birgeediin tokko dambidoolloo fi birgeediin tokko jimmaa isa karaa bahaan beeku jechuudha. Humna birgeedii 4 ture waraanni dirree dhiyaa humna birgeedii 4 ture. Namni lakkoofsi waraanaa birgeedii tokko meeqa jedhuu hin beeka jechuudha kan. Gartuu Hakiimaa dabalatee, gartuu Qaruutee dabalatee, gartuu garaagaraa dabalatee birgeediin tokko yoo baay'ate nama 1,000 hanga 1,200 ta'a jechuudha. Waraan meeshaan inni qabu immoo kilaashii irra darbee RPG kan jedhan laawuncharii fi matireesii darbee malee meeshaa gahaallee hin qabu jechuudha. Weel kun yeroo amma chaartira kee abaanee waraanni mooraadha abaanee haala jimmaa gadi fageessee sitti himuu nan danda'a. Gaafa mooraadha abaanee uummata keessa socho'uu jalqabnu galaan nurkaa dhumee waan nyaannu hin qabnu ganda uummataa dhannaa argitee ganda uummataa kee adeemnee nyaata kadhannee maal jennaa. Achi booda argitee haamileen cabaa dhufe jechuudha waraanni reediyoo quunnamtii hin qabnu hoogganaa ajji waliin agarru hoogganni kaan faffaca'ee jira kaan biyyaa bahee jira kan magaalaa keessatti hafe boleenca qofaa inni immoo ijoollee warra ooraafaa keessa ijoollee qeerransoofaa faffaca'anii jiru isaaniin bakkatti qaqqabsiisu. Embaasota ajjiin illee quunnamtii gochuudhaaf magaalaa keessaa
dhuma kudha sagal sagaltamii lamaatti Finfinnee keessa ture. Sanarraa kan hafe kaan gara dirree dhiyaatte miseensonni koree guddoo ajajoota waraanaa turan hedduun hin wareegamanii. Fakkeenyaaf guutuu Caalii nama wajjin ture. Jimmatti wareegamee achi Horroo keessatti Jaalabel keessaa gadaa wareegamee. Nagaasaa Tumsaa wareegamee. Nagaasaa Kumsaa dhiifama Tumsaa miti. Booruu kan jedhamani waggaarii ijoolleen ajajoota miseensota koree gidduu fi ajajooti waraanaa achiin wareegamanii. Warri lubbuun hafan immoo kan Suudaanittis bahee kan qabame mana hidhaa dhiddeessaa seene jechuudha. Maaltu haamilee cabse waraana sanaa? Humni TPLF erga nurratti hojjechuu jalqabee yookiinis immoo erga adda bilisummaa Oromoon dhabamsiisuuf wal dhabamsiisuuf walirratti shirri xaxamaa ture. Ijoollee OPDO keessatti leenjifamaa turan fa'a bifa garaagaraatiin seenanii turan waraana sana keessa. Argitee harka lafa jalaan sun waraana haamilee cabsee waraanni inni kaan qe'eetti deebi'ee inni kaan immoo karaatti qawwee hirkisee galaa jiruu fa'aa qabamee siiviliin meeqa argitee gaajawwannoon sun galmee garaagaraa yookiin riippoortii garaagaraa gabaasaa garaagaraa irratti dhiyaateera. Human Rights Watch fa'iin 1992-93 keessa wanta mooraa haaromsaa jedhanii dhiyeessa fa'aa keessatti taa'aa ture. Ijoolleen har'a warra lubbuun jiran illee warri amma biyya Suwiidinii fa'aallee jirantu jiru ijoollee waraana turanii. Kana fakkaata jechuudha haalli isaa yeroo sana. Egaa amma isa waa'ee mootummaa ce'umsaa keessatti immoo maal fakkaata isa jedhu qorannoo baay'ee illee barbaachisu kun dhugaadhumatu immoo jira. Argitee Adda Bilisummaa Oromoo caalamee karaa siyaasaa lakkoofsaa nama baay'ee wannoon qabu jechuudha. Nama 12 murtaa'aadha yeroo waa tokko ishuun tokko paarlamaa keessatti mari'atamu. Adda Bilisummaa Oromoo fi Addi Sochii Uummata Sidaamaa wal duukaa gootii godhu 2014 jechuudha. Sidaamaan nama 2 qaba ture. Nama Walda Amaanu'eel Dubbaalee jedhamuun. Wannoon immoo nama 87 paarlamaan kan qabu jechuudha. Namni 14 nama 87 keessaa argitee sagalee caalaa waan hin qabaanneef waan baay'ee infuleensii gochuu hin danda'u jechuudha. Amma egaa yeroo sanatti kan dhaabbanni Oromoo kan Addaawwii yookaan Ihaadigii wajjiniin ture OPDO'dha. Dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromooti. Yeroo sana immoo akka dhaabbati kun itti hundaa'e uummati hundumtuu seenaadha ni beekaa jechuudha. Siyaasa isaaniif jecha warri Hiwaata akka isaan ofii isaaniitii uummatanitti beekama. Garuu Adda Bilisummaa Oromoo dhaaba maqaa Oromootiin dhaabbate kanaa wajjin walitti dhufeenyi isaanii maal fakkaata ture yeroo sanatti? Wanni tokko gadda waa balleessee ture tokko Better Late Than Never kan jedhu tokko maalii fi ture iyyuu argitee amma deebi'anii namooti baay'een sana hubataa jiru. Badii tokko Adda Bilisummaa Oromoo yeroo sana argitee goon nutillee akkasuma jechuun Adda Bilisummaa Oromoo irra jedhu anaa fi warra kaanii warra na fakkaatu jaallan keenya dabalatee jechuudha. OPDO kan akka namaatti ilaallu turre balaaleffachuu argitee wayyaaleetti qabsiisuu ijoollee baay'een argitee carraa hojii waan hin qabnee fi ijoollee dargaggooni bara dargii taa'aa turte barsiisonni TTI baadiyyaa jirtu kun magaalaatti jijjiiramuudhaaf jedhaniiti. OPDOtti galaa turanii namni dhugumaa miseensonni OPDO 1991-1992 OPDOtti namni galee nama hawaasaa jillola qabu argitee nama hannaan yookiin wanjala wayiitti shakkamee waa tokko tokko rakkoo qabaataa turetu OPDOtti miseensomee ittiin hojii argachuuf argitee ittiin baadiyyaadha magaalaatti jijjiiramuuf jedhanii itti galanii gaafa opportunitiin argamu yookiin carraan argamu immoo keessatti guguddataa dhufan jechuudha. Nuti immoo sasana irratti ololaa turre argitee maxxantuu kondomii maal garaagaraa maqaatti tolchinee goobanaa maal jennee argitee waan sila barsiifnee sossobanii wayyaanee jalaa baasanii waliin dhaabbatanii dhaaba cimaa tokko hojjechuu hin danda'ama ture jechuudha. Isaan irra dabarree darbanii argitee warra isaaniin uume TPLF jinnaa mari'achuun suni isaaniin argitee akka nutti jabeessu. TPLF immoo isaaniin akka jabeessitee ijaarrattuu fi akka meeshaatti akka itti fayyadaman isaan gargaara jechuudha. Utuu yeroo sana akka ammaa kana argitee karaa nagaatiin waliin dhiibanii jara kana gorsanii keessaa iyyuu fakkeenyaaf warra akka Hasan Aliifaa
hedduun isaanii warra mana hidhaafaa turanii obboleessi Hasan Ali Mahammad Ali namni jedhamu ijoollee miseensota adda bilisummaa Oromoo yeroo dargiidhaa jalqabaa mootummaa dargiidhaa qabamanii hidhamanii warra hidhaa turan fa'aatu jiru argite. Isaan keessaa namooti jeniyuunii ta'an baay'ee waan jiranii fi adda bilisummaa Oromoo OPDO jijjiiruu danda'utu irra ture jechuudha. Adda bilisummaa OPDO qofootu hin ta'in dhaabonni Oromoo biroollee jiranii jechuudha. Kan yeroo sana waraana qabanii kan jaarraa Abbaa Gadaan hoogganamu, kan jeneraal Waaqoo Guutuun hoogganamu bakka humna sadii afurtu jira. Isaan silaa kora tokko ta'anii iddoo tokkotti deebi'anii mootummaa ce'umsaa waliin seenuun hin danda'ama ture. Warri mootummaa ce'umsaa yeroo seenamu humna qabanii amma yoo fakkeenya sii kaasee Beenishaangul, Affaar, Ogaadeen fi jaarmiyoota Oromoo kana sadanii fi TPLF jechuudha. TPLF jala warra jiran warra akka fakkeenyaa fi Andam yookiin immoo Ihidin jedhamu yeroo sana maqaan jijjiiranne isaan warra jaarmiyaan arfan isaan jala jiran irraa kan hafe warra kana jechuudha. Isaan kun hundumtuu waraana isaanii mooraa seensisanii addi bilisummaa uummata Tigraay waan kana dursee argite jaarmiyaa intelijensii dhuunfatee jira. Kan dargiidhaa dhuunfatee humna tikaa dargii waan dhuunfatee turee fi isaan kanarratti hojjetee fakkeenyaaf 1997 qabee ani biyya Affaarittan baqadde Affaar keessan ture. Akkaataa isaanitti humna adda bilisummaa uummata Affaar akkaataa isaanitti diigannan beekan keessaa argitee miseensota isaanii walirratti fincinsiisanii Hanfree Alimiiraa aangoorraa ari'anii nama biraa nama isaanii bakka buufatanii akka ittiin sochoosaa turan jechuudha. Amma egaa kan kaafne keessaa keessaayyuu utuu dhaabbattoonni Oromoo walitti dhufeenya gaarii qabaatan ture. Gidiraan hamma sana hin baay'atu turedha. Garuu yeroo sanatti otoo kun godhameyyuu humna hoohaat jalaa bahanii ofiin socho'uu qaba ture OPDO'n wayita sanatti jechuudha. Ilaa waan baay'ee jira. Tokko uummatumti Oromoo jaarmiyaa riphee lolaa yookiin paartii siyaasaa ijaaramee mirga dimookiraasii ittiin bulchu erga sirni gadaa laaffate booda muuxannoo siyaasaa kan warra Abisiiniyaa irraa dhaalle malee hin qabnu turre. Ani amma opportunitiin 91 sun chaartera ba'uunis waraanni faca'uun sunis yaada gaarii jedhan uummatichi yeroo sana bilchaataa miti. Waa baay'ee waan nuti amma miidiyaa irratti illee hin dubbanne waan nuti irratti wal eeggataa turre jirachuma waraana keessa rakkoo jirutu jira. Waa baay'ee argite bilchina jaarmiyaa hin qabnu, bilchina siyaasaa, seenaa siyaasaa organizeeshinii yookiin immoo seenaa jaarmiyaa ittiin bulchuu dheeraa hin qabnu reefu keessaa bibbiqilaa jira jechuudha. Haga har'aallee isumatu nu daddaaqaa jira. Manni iddoo 10 caccabne maal jennu kuni aadaa siyaasa jaarmiyaa poolitikaa keenyaatu hin jabaatin jira jechuudha. Maaliif akka jaarmiyaatti gaafa kaanu kabajanii waliin hojjechuu irra wal balleessuu irratti fuuleffachuu dhufa jechuudha. Utuu chaartera keessaa hin baane ta'ee humni tokko lafa biraa qabateera ta'eeti uummata sana keessa iyyuu rakkoon biraa immoo ka'uu danda'a jira jechuudha. Waraana keessallee rakkoo garaagaraa kan seenaan qoratee baasu baay'eetu ture. Achiitti argitee yeroo baay'ee kana keessa rakkina keessa walitti dhufuu kana keessa calalaa deemeeti argitee aadaa poolitikaa, aadaa siyaasaa, aadaa of bulchuu, aadaa wal bulchuu kana horachaa deemnaa jechuudha. Amma egaa haala amma jiruun keessaayyuu dhaabbatee dimokiraatawaa uummata Oromoo namoota isaa keessaa gara aangoottis hamma muummicha ministeraatti fiduutu jira. Dhaabbilee siyaasaa adda addaa wajjinis kan Oromoodhaaf falmanii wajjin alaallee waamanii waliin haasa'uun kun dhufeera. Kana kan fide cimina dhaaba sanaati moo gaaffii uummataati jettee kaaftaati obbo Maatiyaas? Ammallee dhaabni sun akka dhaabaatti cimina hin qabu. Uummatatu dammaqaa dhufe. Amma argite maachuuriitiin isa kana nan siin jedhu. Amma gaafa aadaan siyaasaa, aadaan wal bulchuu, aadaan mirga ofii gaafachuu bilchaataa dhufu
ofratti kanno yokin ofratta manta yokin self confidence gafa ummata du ummatichi qawwe sodachu dide qawwe durada abachu jalqabechu opidio du sedeme ummatichi opidio qofa miti adabil summa oromos warrakanis du sedeme ummatichi mirgasa gafachu jalqabechu bu'ura kana kampus adabil summa oromote enyu kani halun dandeñe harka fulduraani sa ta'u ibsa baasuna ta'u waan garagaraatiin leenjisuudhaan waa ijaaruudhaan dudduuba harki adda bilisummaa oromoon koonni isaa guddaa warri biyya kiyaa qabsaa warri hidhaman warri itti dararaman warri argite jaarmiyaa garagaraa ijaaran namni maaliif jaarmiyaa kanatti xiqqaa deemee ijaaraa fedhii mirga isaa gaafachuutu bakka hin geenyee fi ani hojjedhurraa karaa kankootu wayyaa'ee waan wal dorgomuu fi kun dhaqee gaafa argite bilchaataa deemee gara ijaatti jijjiiramu jarri kun hundumtu walitti bakka tokkotti dhufuu danda'u jechuudha. Jijjiirama amma OPDO keessatti argame dhiibbaa warra sochessitootaa kan aktiivistoota jechuudha. Biyya garaagaraarraa mirga Oromoo falmuu biyya keessa warri hidhamanii falman waan xiqqaatti shallagamu sana dhiibbaa kan godhee karaa gamaa gamanaa walitti dhufee Oromoon argite inumatti baay'ate jechuudha. Hacuuccaanitti baay'ate lafarraa fudhachuun kanaaf amma duradha wal dura dhaabbachuu uummati isaan dura dhaabbachuu gaafa jalqabu uummata duukaa fiiguudhaaf galii qaqqabuudhaaf tattaafataa jiru jechuudha. Garuu ammallee waan tokko namni waan inni hubachuu qabu jaarmiyaa tokko namni mataa ta'e yookiin namni cheermaan ta'e yookiin namni hoogganu jijjiiruu danda'a waan baay'ee maaliif namoota uummati jaallatu namoota amanamoo namoota dandeettii qaban itti muuddee gubbaadhaa qabdee haga gadiitti qulqulleessuun inuma danda'ama. Naanna'ee garuu ammallee OPDO'n jaarmiyaa EPRDF tokko kee 140 waan ta'ee fi isaanumaan bakka bu'aa siyaasa wannoo isaanii imaammata isaanii geggeessaa achuma jalatti waa bal'isaa deemuu danda'a. Warri immoo isaaniin falmaa jiran keenya caala yaada keenya kan EPRDF irra jedhu falmaa deeman yoo waltajjiin siyaasaa waltajjiin dimokiraasii bal'ate karaa nagaatiin irraa fuudhuu danda'u jechuudha. Isaaniin geggeessuu danda'ama. Aadaa biyya politikaa aadaa siyaasa biyya sanaa keessatti kanatu hin beekamne jechuudha. Yeroo baay'ee wal balleessu. Wal fooyyessanii waliin hojjechuu irra wal balleessu inni tokko isa tokko balleessee mootummaa qabachuu barbaada jechuudha. Akka diinaatti wal ilaalu maaliif dadhabiinsa walii walitti manii wal qeeqanii falmanii filannoodhaan humna walitti dabarsu yookiin aangoo walitti dabarsuun hin baramin jira. Kun Oromiyaa yookiin Itoophiyaa keessa qofa utuu hin taane Afrikaa keessa aadaan akkasii kun ammallee biyyoota xiqqaa murtaa'u irraa kanaaf hin baratamin jira jechuudha. Egaa amma haala amma jiruun immoo dhaabbannoon siyaasaa iddoo adda addaatti biyya alaa keessattis socho'an kan biyya keessa jiranii haala bilisa ta'een socho'uu hin danda'u yaada jedhuun kan biyya alaatiillee biyya keessatti deebi'anii qabsoo kanatti fufuudhaaf mareerra jiranillee kan akka ODF hin jiru jechuudha. Kana gochuun kun siyaasa Oromoo irratti jijjiirraa maalii fida akka biyyaatittis akka Oromootittis? Karaa nagaan biyyatti deebi'uun hundaafuu gaariidha yoo haalli isaa mijate jechuudha. Uummatichi hin beekama waan baay'ee ani borga nama ka'ee jaarmiyaa akkasiin qaba jedhee fiigee biyyatti galellee ilaalee xiinxalee galagalchee ilaalee kan isaaf ta'u uummatichi amma of bareera waan isaaf ta'u waan beekuu fi waan baay'ee nama yaaddessu hin qabu. Karaa nagaa jedhanii uummata namoota baay'ee biyyatti deebisaniif immoo 100% garantii qabna nagaadhaan injifannee mootummaa sana jijjiiruu dandeenya jechuu miti. Maalii fi EPRDF haaromsa hidhii waan kanas kan inni jalqabee uummatatutti ka'e. Uummatichatti qabbaneessuu fi kan isaan amma namoota warra hoogganoota OPDO kana fuuldura fidaniifis bakka isaan jiraniif harkisanii fidanii achi ka'aniifis xiqqoo ishee warri kun wayyaa'oodha. Dargaggoota barnoota qabu uummati argitee firriisa lagaanis walqixa isaan ilaalaa jedhanii isaaniin fuuldura qabatanii dhuguma immoo itti milkaa'anii fincila qeerroodhaa, fincila dargaggoo, fincila uummataa irraa qabbaneesseera jechuudha.
kana jechuun ummatichi mataa gadi qabatee waan isaan hojjetan ilaalaa jira malee 100% itti gammadee bakka jijjiirama dhufe fixannee irra hidhee taa'aa irra jechuu miti. So amma egaa yoo isa 2020 yookiin akka lakkoofsa biyya sanaatti 2012 akka lakkoofsa abashaatti jechuudha. Filmaatota isa deemaa jira. Filmaata sanaaf silaa amma haalli mijatuun irra ture jechuudha. Haala yeroo muddamaa jedhanii labsiin baasan sun barbaachisaa miti. Waanumti sana nama labsisiise yemmuu ta'u maaliif aangoodhuma isaaniitiif yaadda'anii labsii sana baasan? Maaliif uummatitti ka'ee gaafa Dr. Mararaan fa'a, Obbo Baqqalaan fa'a hidhaadhaa ba'anii sochii uummataa arganii argitee baalaa lafti ka'ee duukaa ka'eennaan dubbiin kun nurra galagaluu danda'a kan jedhuuf labsii sana baasan malee wanta national security yookiin immoo nageenyi biyyaa jeeqamee labsii muddamaa baasisu hin turre jechuudha. So ammallee isa 2012 kanallee ukkaamsuu carraa dimokiraasii dhiphisuu waan danda'aniif kunillee of eeggannoon socho'uu nama barbaachisaa jechuudha. Amma sochii gaggeeffamaa jiru keessatti keessaayyuu qabsoo Oromoo wajjin wal qabatee dhaabbata siyaasaa gaheen isaanii akkuma jirutti ta'ee garuu sochii qeerrooti, sochii uummata Oromooti kan jirraan kun akka dhufuu fi gahee guddaa taphatee jedhu namootis haalli jirus kanuma mul'isa. Mee asirratti gaheen qeerroo maal ture jettaati? Akkamittiin kaaftaa Obbo Maatiyaas? Yaa bara kolleejjoti garaagaraa Oromiyaa keessatti babbanamaa turan namooti waa'ee qulqullina barnootaa maal godhan barbaachisu humnaa ol ta'a maal godhanii wal falmaa turre biyyuma alaa kana keessa. Ani yeroo sana maalan jechaa ture yuunivarsiitiin kun kolleejjoti kun utuu danda'amnaan qabalee ganda ganda tokko keessatti banamanii gaariidha. Dhaloota qubee keessatti dhalate kana eenyummaa isaanii barsiisa. Of barsiisa gaafa sana mirga isaanii gaafachuu jalqabu inneeti falmaa turre. Isa kanatu har'a argitee ijoolleen kolleejjiidhaa baatee hojii hin qabdu, hin argu waan mirga dinagdee, mirga hawaasummaa, mirga siyaasaa, mirga waraanaa qe'ee isaanii keessatti yoo dhufanii nama isaanii waraana keessaa dhabanii ijoolleen kun mirga isaanii gaafachuu jalqaban jechuudha. Qe'ee isaaniitti dhufee tokko miliyoonariidha wannoodhaan adeema isaan waan argitee qophee tokkollee ittiin jijjiirratan hin qaban jechuudha. Utuu fairness yookiin haqi jiraatee mootummaan sun dhugaatti mootummaa haqaa ta'aa ture abbaata obbulchaa mirgi dinagdee, mirgi siyaasaa, mirgi waa hundumaa, mirgi nageenyaa walqixa kabajamuutu irra ture. Kanatu dargaggoo kana dargaggoo qofa miti yeroo qeerrootu fuuldura jira malee sooshaal miidiyaa irraan argina nullee biyya kee hin jirru biyya alaati ilaalla. Harmooliin waggaa 70-80 kaaseraa qabatanii dhagaa fulaannatanii ka'u jechuudha. Maaliif amma uummati sun dammaqee wal duukaa mirgi isaa maal akka ta'e bareera. Wanta xiqqoodha wanti hafu argite gara jaarmiyaa itti taagaa gara tokkummaa jaarmiyooti kun gaafa dhaqanii warri kaan keessaa buruqanii ofumaan wanti kun waan guddina hawaasaati. Hinuma argina amma jaarmiyooti baay'een uumamanii deebi'anii badu. Maaliifi yaada isa tokkootu isaanii liqimsaa gaafa deemu. Wal liqimsanii dhaqee yaadni isaanii calalee gaara tokkotti deebi'u. Sanatu mootummaatti jijjiirama jechuudha. Akkuma kana amma dur walirratti ololaa turre jaarmiyoota garaagaraa wajjinii jaarmiyoota Oromoo baay'een amma garuu sana dhiisanii hundumuu wal kabajaan amma tokko deemamaa jira. Ammallee hoggantoonni jaarmiyaa garaagaraa sanarratti waan hojjechuu qaban miseensota isaanii akkaataatti barsiifachuu qaban akkaataatti kabajaa namaa argitee wajjin hojjechuu danda'u kanallee wal barsiisuu aadaa siyaasaa akkasii horachuun akka nurra jirutti namanaa jechuudha. Haala biyya keessa jiru wajjiniin wal qabatee egaa jijjiiramni mul'ataa jiru hagi tokko yoo jiraate iyyuu har'as kaleessallee naannoo Walootitti naannoo Kamisee daangaarra jiran naannoo Baateetti jechuudha. Naannoo Cinaaqsaniitti Oromoon har'as ajjeefamaa jira. Har'as qe'ee araari'atamaa jira. Haala amma jiru silaa kan du'a Oromoo dhabamsiisuun irra jiraatu amma isitti fufeema jira. Kanaaf kun maaliin fala argachuu danda'a laata isa jedhu uummatiin kaasaa yeroo baay'ee. Kanaaf mee kanarratti ati yaadite maali? Qabsoon Oromoo kan gaggeeffamuuf du'a Oromoo hanqisuudhaafi ari'atamuu Oromoo hanqisuudhaafi kanaaf kanaa wajjin wal qabatee maaltu ta'uudha qaba jettaati gama keetiin Obbo Maatiyaas? Ayyee galatoomii.
kan danga kara somali kana lalchise wanta siyasi gamfa afrika so yero era fde ma ture waye danga balli fachu waye motuman somali da shanan somali dantu jira greater somali land warra koloni jara turan laman ogadeni fi soma jibuti fi kan walitti dabalani kan kenya walitti dabalani somali balla jaru daf danga iba kara amayro baayero lallu karabu urana kana dafa baayi fudata jira dirra ibani yechuda kuni expansionist policy kabri somali amben kana kun sena warra siyasa barre suketis barre famejra kana dafsisun wanta tokko akabiyatti akka federal government ti dafsisun kesatti mootumman nanno oromia kana ratti tiyefati formata tikennu qabaachuude yo dandaame yo biye yero lafti oromo fudata mo lafti ethiopia fudata bichuude yo somali ni asballata deemu kani danga affari fi oromo lalchise alota la masadif akkadmat injira taatra wallolu injira wallolu kullo la guddaameti la farra margaratti wallolu bishanratti wallolu ani kesan ture karabati ti artuma fa kan jedan kan kee de mi milande mi argira yo abba mana afarta hati mana oromo hati mana abba mana oromo te hati mana afar wal kesa jibachu even wallum ti wajra motuma amma asaita fa yojino jicha ture doddo bartota oromo baati kan kabantu jir strategically ummati oromo wallo fi ummati afar lolanka garu manta to kujira wanti no tibe ku kamnu ijolle wayanin lenjifte jolle afar jolle wayanin lenjifte warana ke aturani ke tide bi antu jibachu isan kalat fayadam te ti tuttu isan tu da kanan arga ma wanta ko to ko me social media da ralle wande mu karagara na enyu to afarin lola isajira kan jibuti da dufani argiti haga gada mai tutti karakutani yero gara gara ti iriyo da kenya be ba ye karasana mutti kan isana je santu jiru warri isada warri jibuti lafa babal ifachu fade man yechu warri garu kan oromo fi kan afare bua siyasa yero gaba abdu tifayadamu dafi kada gocha jiran yechu so wa waif mata satiro debinu jalqaba ummata lamantu furu gaba wanta kan adda harkamotu ma kesse jirulle fulra balalifatani namota dubbi kana demani bidda qafsisani namawalittina kan kanalle kesa basani ummati karalachuyu kesa yu ummati afaraka kenya nuchala wannonsani tesirni ada wal bulchu kedo abba kitma abba dantu jira bala ga jira abba akatti gosi wal bulchu jira biyasana worri bala ga suni dubbi kana furu danda usanta ani muhammad yatani ummata oromo jin wagga four generations wagga gara ga irga of barde gara wagga dibasaddeti kana wal manji wechu so gara ful ratille selle naga jalli ku wal manji ratu kana iga wal dangala sun kun enyun illen fayyadu motum ma matti mode bi edu bin kun dubbi ibiddati ta udanda achu gara ful rat iga amma biyati ke satti hala jiru ra ka wadan socchu ileen mumullatan bibicun tokko jiru ke sayu ga warra hidaman heko dabile siyasati stinno balbala saqo kan fakkatan wannen akasi kun akajran be kamada hala tanarra ka ne ga dirren demokrasi ethiopia ke satti banamera yo kan banamajra malje tudandenya dokam ka udandenya sakana kan jedu debi me upamatias ya kun balla daga dirre ila namota hida amma namota hida da gallakisa jiru gari wa mati sani fis gari da motum ma fis gari da warra hida me fis gari da nagabu su da chu da kunni takam ti tok yo dugu magaru waltaji siyasa bal isu dubbi darbe isu barbaachi se tokko wanti nuti baru kamnu wala maichu kesatu humni nagenya kawarana kantika morimo serara wachisan warakamana
qaama bulchiinsaa jechuudha. Executive, legislative and judiciary jedhan kan warra seera tuman, warra seera bulchanii fi warra seera hiikan. Manni murtii independentii ta'uu qaba. Warri biyya bulchan sanarraa adda ta'uu qaba. Check and balance wal eeguu qabu jechuudha warri kun sadan. Yoo karaa dhugaatiin humni tikaa fakkeenyaa fi biyya eeguu yeroo dhimmi biyyaa yookiin national interest qofti tuqamu sanarratti hojjechuu, sanarratti odeeffannoo funaanuu, sanarratti nama warra biyya bulchaniif warra executive ta'eef odeeffannoo dhiyeessuu malee deemanii nama opposition yookiin nama yaadaan adda ta'e kan adamsuuni biyya sana kan waggoota 200-300 jeeqaa ture tokko kana jechuudha. Seenaa isa darbe keessa baay'ee yoo deebi'uu baannellee seenaa Haayile Sillaasee irraa jalqabnee saxxixaa xibbaqa direksiyooniin deemee nama maammoo Mazammirfaa kana warri funaanii ajjeese sekiyuritiidha jechuudha. Bara dargiis akkasuma miseensota adda bilisummaa Oromoo, miseensota TPLF kan Shaabiyaa kan funaanee hidhaatti fixaa ture Jaarmiyaa Tikaati. Erga 1991 ilmaan Oromoo lafa as buuteen isaanii dhibee irraa har'allee kan nuti irratti walitti falmaa jirru kan waan dubbiin isaanii addan bahin lubbuun jiruuf hin jirre isaanii kan addan bahin kan funaanee rakkoo kanarraan gahaa ture Jaarmiyaa Tikaati jechuudha. Gara fuulduraatti adeemuuf Jaarmiyaan Tikaa kun gaagwannoon qaba argitee top secret documentiin qabu nama calluma jedhanii akka hindaaqoo yookiin lukkuu gabaadhaa bitanii shilingiidhaan qalanii miti. Maqaan isaanii galmaa'ee waan irratti hojjetanii numa jira ta'a. Sana uummatatti beeksisanii yoo dogoggoraan ajjeefamaniiru ta'e argitee dhiifama uummata dhiifama gaafatanii maatii isaaniitiif kaasaa kaffalanii araara buusuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaa achi ammallee dhukkubi sun hin fayyine inni tokko nama jalaa badee footoosaa baadhatee deemaa inni tokko immoo siyaasa biyyaan bulchaa'edha akkasittiin for generations wal lolaa hafna jechuudha. Oromoon aadaa qaba. Akka aadaa Oromootti gumaa baasuu jira. Namoota wareegaman kan argite namoota garmalee du'an haqa seerrittuutti muriin namoota ajjeefaman kan keenya qofa miti kan waraana wayyaanee keessaallee ajjeefnee irranullee amma dirreetti yeroo walitti dhukaafnu wal loltaa namni hin du'in hin jiru jechuudha. Gama hundaan iyyuu yeroo hundaa kan qofa tuddu jechuutu hin ta'in. Calmatti akka hoolaatti duuta miti keessattuu qawwee qabda taanaan ajjeeftee duuta yeroo baay'ee wal ajjeesama turre. Isaan akka keenyatti hin himanne malee hundumtuu argitee yeroo dargiis nama baay'ee duraa dhume akkuma kana funaananii mana hidhaatti. Kana hundumaallee akka Truth Commission yookiin nama kana qoratee gara lachuu gara hundumaa keessa nama garmalee du'e kanaa argitee mirga isaanii eeganii dhugaatti dhugaan buunaan uummati biyya sanaa wal danda'a, waliin jiraataa, nagaa qabaa, wal kabajaa. Garuummoo garaa keessa hundumtuu walii dhukkuba qaba jechuudha. Kana kan walirratti mari'annee waltajjiin sun bal'atee yoo karaan nagaa jiraate waliin bulchuu dandeenya. Oromoon immoo gaafa Afrikaa sana jijjiiruu danda'a. Poteenshaalii qaba. Amma wanti guddaan sana ofirratti hin arginu malee gaafa Afrikaa qofaaf miti. Amma argitee lakkoofsi keenya Afrikaa keessaa gara uummati Oromoo sadaffaadha. Gaaffii tokko na yaadachiiste obbo Maatiyaas. Amma gaaffilee uummataan ka'aa jiran keessaayyuu bara 1991 booddee adda bilisummaa Oromoo keessatti waraana jajjaboo warra turanii warratti gaafatamummaa irra turan keessaa namooti eessa buuteen isaanii dhabame lubbuun jiru yookaan hin jiraniin hin beekamne hidhamanii ajiraatanii lubbuun ajiraatanii hin beekamne hedduutu jira. Gama kanaan mee ati wanta quba qabdu jira informeeshinii hin qabdu yoo jiraate gama kanaan keessaayyuu amma ODF biyyatti deebi'ee yeroo mareerra jiru kanatti kanaa wajjin wal qabatee gaaffiliin kaka'an hedduun sooshaal miidiyaa kanarratti deddeemaa jiru waan ta'eef kanarratti mee maal quba qabdaati? Waan tokko waan ani amma argite waan namni quba hin qabne baay'ee waan an arge tokkoon himuu barbaada asirratti. Innis maa inni namooti kun yeroo qabamani eessa dhaqu mootummaa sekiyuriitii mootummaattu tifidu jechuudha warra heed bara gaama 1991 qabee haga 2000 kinfeedhatti gaafatamaa kan ture amma gaafa ajjeefameetti. Kinfee Gabramadiin jechuudha. Isatu murteessa waan hundaa. Yeroo murtaa'u kana eessa fidu warra qabamani maakalaawii fidu.
maakalaawwii dhufanii achitti qoratamanii kan argite kan karchalleetti darbuu qaban mana hidhaa yeroo sana karchallee ture. Darbuu qaban achi dabarsuu kan ukkaanfamanii ajjeefamuu qaban achitti ajjeesuu kan immoo gadhiisuu qaban gadhiisu jechuudha. Namoota wajjin turre keessa 1995 magaalaa Finfinneetti warra qabamantu ukkaanfamantu jira. Eenyu? Jireenyaa Ayyaanaa, Tamasgeen Adabaa, Alamaayyoo Dhugumaa. Namoota jedhaman kun Taakkal Buraayyuu ukkaanfamanii qabamani. Jarri kun ukkaanfamanii yeroo qabamanii one way or another namicha security, head of security bira gahu jechuudha. Achitti maakalaawwii keessatti yoo du'olleetti murteessanii hin beeku jechuudha. Galmeen isaanii jiraachuu mala yookiin guyyaa isaa itti du'an, bakka isaa itti ajjeesan, bakka isaa itti owwaalan kun hin beekama. Kana tarii amma namoonni keenya abaloonessa keessa fidi yeroo jedhanii Abiyyi beekuu dhiisuu danda'a. Yeroo sana wanna hoyyuu hin qabu, aksesii hin qabu yookiin Lammaa Magarsaa beekuu dhiisuu danda'a. Maaliif yeroo sana isaanii warra ijoollee wanno turanii fi miseensa waraanaa waan turanii fi waan sekiyuuritiin hojjetaa ture beekuu dhiisuu malan. Har'a garuu gabaasaa yeroo sana ture gaafatanii. Uummata diskiloozii gochuu hin danda'ama jechuudha. Iccitii sana uummata beeksisanii abaluu eessatti du'ee, abaluu eessatti owwaalame kan jedhu jechuudha. Amma nama beeku nama Xilaahuun Kabbadee yookiin Gaaddisaa Ulfaataa nama jedhamu nama waliin turre jira kan maakalaawwii keessatti ajjeefame halkan baasanii owwaalan. Isa kan amma yoo namni argite namni keenya baay'eensa waa'ee sekiyuuritii maal akka hojjetu kana waan hin beennee fi iddoo biraa jira jedhani Tigraay eenyutu odeessisiisa? Tigraayin jiraachuu amma fakkeenyaa fi warra namoota gurguddaa hoggana yeroo sana turan obbo Lammeessaa Booruufaa kana warra yeroo chaartira keessa jiru ukkaanfamantu jiru. Isaaniin amma Tigraayittiidhaa jiru jedhee namni odeessa. Ijoollee baay'ee jiran miseensonni keenya kan qabaman hiriyyoonni keenya. So kan amma warra harka isaanii seenee utuu inni sekiyuuritii halaafiin hin murteessin yookiin itti gaafataman sekiyuuritiidhaan murteessin. Namni tokkollee garmalee ajjeefamee jiru. Maaliif isaan tummuu taa'anii komishiniidhaan mari'atanii most likely mallasillee beekuu danda'a jechuudha dubbicha. Kana amma Dr. Abiyyiifaa qoratee faayila isaa dhiyeessisiise maaltu ture yeroo sana haala akkamittiin tarkaanfiin kun fudhatame maaliif ta'ee garmalee seera ala maaliif ajjeeftan jedhee uummataa diskiloozii gochuuf danda'ama. Akkuma biyya kana amma yeroon isaa darbu government document yookiin immoo iccitii mootummaadhaa uummataa baasanii himanii jechuudha. Uummanni wannillee warri maatiin jaraallee garaa akka kutataniif namani wajjin ture nama mana tokkotti waliin galaa turre nama argite waraana keessas waliin turre damee tokko tokko hogganaa ture biyya maqaansaa girgiddaa maakalaawwii keessattan arge jechuudha nama Dachaasaa Bayyanee jedhamu. Namni suni 1995 1995 qabamee maqaan isaa achirratti kanan argu 1999 jechuudha. So namni kun lubbuun jiraaf hin jiru waan baay'ee gaafannu hin qabne saamuweeritti ajjeesanii yookiin itti murteessa du'atti murteessanii owwaalaniiru jechuudha. Amma bakka isaa itti owwaalamanii fi akkaataa isaa itti ajjeefaman yookiin bakka isaa itti ajjeefaman kana diskiloozii gochuudha uummataaf. Yoo utuu lubbuun jiraataniiru ta'e waggaa 10-15 keessatti namni isaan argu hin dhibu. Tigraay keessatti jiraa bakka akkasitti ani bakka gaafa asaayitaa irraa na ukkaamsanii TPLF wanuma miseensa sekiyuuritii isaanii odeessisiisa jechuudha. Warra Sultaan Alii Miiraa jiran hojjechaa ture. Ilma Alii Miiraatu ajjeesee Awaash keessa buusee yookiin horii fudhatee Keeniyaatti badee kaan immoo Jibuutii seenee dhanii odeessisiisu waan sadii maatiin kiyya ukkaanfamuu kiyya hin beekan jechuudha. Kaan Keeniyaa seenee jedha, kaan namicha ajjeesee Awaash keessa buusee jedha, kaan immoo horii fudhatee Jibuutii seenee jedha. Akkasittiin argitee disinformeeshinii odeessisiisanii namni jira hidhee akka abdatu yookiin waan tokko tokko akka namni argitee ujumbirii wayii oofu kan godhu kana wannoodhuma damee tikaati jechuudha. Namooti gaaffii kaasan tokko tokko jira. Maal jedhu haalli bara 1991-1992 turee fi haalli amma deemaa jiru wal fakkaachuudha qaalaata
kanaaf eeggannoonni barbaachisaa laata carraan nu darbuun qabu laata kan jedhu ummata biraa kan ka'u jira namoota tokko tokko kan kaasan jira ata kanarratti maal jetta? Haalli yeroo hunda haalli wal fakkaata. Sagaltamii tokkos kan fide dhiibbaa uummatarra ga'uu jechuudha. Hacuuccaa uummatarra turu jechuudha. Kan ammaas kan fide hacuuccaa uummatarra ga'uu jechuudha. Qabsoo uummataa kana garuu haayijaa gochuun hin barbaachisu. Qabsoo uummataa kanatti carraa amma jirutti fayyadamanii biyya sana jijjiiruu danda'u. Amma humna sadiin arga. Humna argitee mootummaa sana suphanii akka jirutti jijjiiruu danda'amu karaa dimookiraasii jedhanii hojjetaa jiran tokko humna jabaa tokkotu arga. Humna mootummaa sana immoo suphuudhaan hin jijjiiramu. Mootummaa sana dhabamsiifne mootummaa haaraa ijaarraa kan jedhantu jiru jechuudha kara mirgaarra immoo. Warri immoo akkuma jirutti amma istaatas koo jedhantu jira waannoo isaanii olaantummaa amma jiru kana tikfatanii hamma rasaasii harka jirtutti humna sana humna tikaa humna waraanaa qabatanii jiraachuu barbaadan kan istaatas koo tikfachuu barbaadan humna dinagdee humna hawaasummaa humna waraanaa. Kanarratti olaantummaa isaanii tikfatanii jiraachuu barbaadantu jiru jechuudha. Humni kana sadan keessaa amma kan hin mo'a jedhee yaadugaan amma yeroo keessa jiru 2018 kun yeroo itti humna riphee lolaa taatee deebitee sanyii isa liberation struggle 1960s keessa ture kana har'a implementii gochuun nama rakkisa bara teknooloojiin bal'atee. Karaa wal keessa deemu waan baay'een jiru kana keessatti jechuudha. Wanti nuti ittiin biyya sana jijjiiruu dandeenyu dhugaatti waan ani gaama humna tokko wajjin walii galu mootummaa sana suphuudhaan dimookiraatessuun hin danda'amu. Mootummaan sun illee sanaaf harka bal'isee akka of suphee jiraachuu hin dandeenye amma mana tokko yoo diigdee ajjeerte malee citaarra tuuluun dhimmuun hin dhoksu jechuudha. Amma fakkeenyaaf. Nama tokko qofaa heedii jijjiirtee fi jaarmiyaan sun hin jijjiiramne. Poolisii jijjiiruu barbaachisa. Gubbaadha qabanii akkaataatti lafa bulchan, akkaataatti waraana bulchan, akkaataatti tikka bulchan, humna sadan immoo warra seera baasu, seera tolchuu fi seera hiiku kan ammoo akka wal tiksan gochuudha argite. Nama dandeettii irratti, eenyummaa isaa irratti miti. Namni dandeettii isaa irratti hundaanii ramadu jechuudha. Namni biyya sana bulchuu danda'u, nama dandeettiidhaan biyya bulchu malee nama. Ani yoon Oromoo ta'e malee yoon Tigrii ta'e yoon Amaara ta'e malee duutuun taane kanarratti kan hundaa'e argite walii galanii mootummaa sana deebisanii haaraa ijaaruun hin danda'ama jechuudha. Hundumtu keessatti of ilaaluu barbaada. Jaarmiyaan siyaasaa keessatti of ilaaluu barbaada. Sabummaan keessatti of ilaaluu barbaada. Biyya Itoophiyaa sana bulchuudhaa fi wajjin buluudhaa fi eenyuun achi keessatti of arguun barbaada jechuudha. Eenyuyyuu achi keessatti of arguu barbaada. Tigraayidhaan jibbee yookiin Amaara jibbee yookiin kan baataa Walaayittaa jibbee Oromoo qofa jaalladhee. Buluun sirrii miti yookiin immoo inni tokko ani Tigraay qofa malee Oromoon jiraachuu hin danda'u jechuun sirrii miti jechuudha. Kanaaf sana kan wal kabaju sirni siyaasa keenyaallee sanaaf argitee haga har'aatti karaan baniin jira gara bal'inaan barbaada. Garuu mootummaa EPRDF tolchee kottuu keessatti hirmaadhu naan jedhu keessatti hirmaachuu barbaadu. Maaliif? Yoo ani akka fedhii kootitti keessatti hirmaadhe akkuma sanni kan baataan inni hadiyyaan inni garaagaraa yoo wal ilaale malee hin ta'u jechuudha. Dhiifam iddootti silkiin natti dhufee. Kuu dandeessi. Cufe. Tole egaa gara dhumaatiitti yookaan gara xumuraatti dhufaa jirra. Egaa haala amma biyyattii keessatti jirurraa ka'uudhaani. Siyaasi Oromoos haa ta'u siyaasi biyyattii gara kamitti waan deemu fakkaatame maal deenxalta kanarratti kan jedhuun immoo gara dhumaarratti asii kaasuu barbaada Maatiyaas. Maxxantullee haa jennu TPLF ofiif tolfatte yookiin tolfatanii yeroo ittiin biyya qabachuudhaaf illee haa jennu har'atti. Kan isaanii tolchanii kaatan sun jabaataa jira jechuudha. Isaanumaaf jabaataa jira. Isaaniinis seefii godha jechuudha. Maaliif dhugaatti yoo dubbanne uummati Tigraay akkuma keenya Lifeline button you are wearing. This is a recording.
sagalee galaa jira. Dhaamseera. Uummanni Itoophiyaa walma keessa jira yeroo baay'ee. Biyya sana amma deebitee haala har'a jirurraati siyaasawannoo kaartaa biraa kaasuu hin dandeessu. Isuma jabeessanii sirna federaalaa kana akkaataatti free and fair filmaati ta'ee uummati waliin buluu danda'u irratti hojjechuudha. Kubbaan amma OPDO harka irra jechuudha. Yookiin kubbaa kana luuzii gochuudha yookiin yuuzii gochuudha. Yoo danda'anii amma argitee jijjiiramu ishee xiqqoo xiqqoo kana wanta nunnuma nufachiisaa yeroo argite haalli yeroo muddamaa kuni torban lama dura ka'uutu irra ture. Arganiiru akka namni 88 isaanii mormee sagalee hatanii deebisanii labsiisan dabarsan uummati akkanni sana mufataa jiru arganiiru. Suni argite waan namichi erga filame amma namni eenyu Dr. Abiy erga filame gara baatii lamaa ga'uu fi gadi taa'anii kana mari'achuu qabu jechuudha. Biyyarra deemee waa tokko tokko ilaalaa jira. Ijoollee hidhaa biyya ollaatti jooran illee baay'ee gargaaraa jira. Isaaniin baasu maatii isaaniifis waa tokko kiraallee hojjetanii uummata isaanii gargaaruu waa tokko sanarratti appirisheetii gochuun yookiin immoo waan namni gaarii hojjetu gaarii hojjechaa jirtaa jechuun gaarii. Garuu gadi taa'anii haala siyaasaa biyya sanaa malleetti hin xaluu barbaachisa jechuudha. Warra akka Dr. Mararaa fa'aa hirmaachisanii maree jalqabuudha. Mareen sun immoo wannoon keenya yoom hirmaachuu keeyatti yoom hirmaachuu dandeenya jedhanii wal mariisisuun barbaachisaadha. Egaa utuu jaarmiyaa amma jiru jaarmiyaa EPRDF kana suphanii mootummaa sanatti fufsiisuu irratti hojjechuu dhiisanii jalqaba wal balleessuu fi wal dhabamsiisuu irratti aadaa horatame sana gara wal fooyyessuu, waliin dorgomuu, wal tumsuu irratti jijjiirratanii tokkoffaa uummati warri jaarmiyaan OPDO illee uummata biratti fudhatamaa deema. Lammaffaa daandiin dimokiraasii fi wal dorgommiin illee babal'achuu danda'a jechuudha. Tole, beekaa fiidhumaan godhaa fixellee jedhee ture. Wayita wanta ati babarreesse tokko tokko dubbisutti gubbuttuu kan jedhu jira. The Third Eye Media jedha. Miidiyaan qabsoo Oromoo keessatti yookaan sabqunnabtiin qabsoo Oromoo keessatti gaheensaa hammami jettaa gara fuula duraatti ogaa maal ta'uudha qabaa isa jedhu itti nu dabalte. Waa malee Third Eye Media jedhe miti. Ija sadaffaa jechuun namni ijuma lama qaba. Ija sadaffaa uumamaan namni ija sadii hin qabu. Garuu amma yeroo baay'ee yeroo ilaalu tokko joornaalistoota yookiin immoo gaazexeessitoota yookiin warrumti miidiyaa irratti hojjetan gosa lama jiru jechuudha. Yookiin warra mootummaa morman yookiin immoo warra mootummaa deeggaran. Jechuun warri mootummaa deeggaran jaallatanii deeggaruuti jireenya isaaniiti. Qaxaramanii hojjetu. Mootummaatu qaxaree hojiirraa ari'aa repercussion waan jiruu fi akka mootummaan barbaadetti ajajamu jechuudha. Warri opposition immoo yeroo hundaa mootummaa abaaraa jiraatu. Kana yeroo baay'ee 1991 jalqabee nan ilaala. Waan babarreeffamu argitee waan xiqqaashee waan dubbiin taane tokko fuudhanii gara abaarsaatti jijjiiranii wannoo ta'u. Garuu faakti wannoon miidiyaanii fact and information uummataa dhiyeessuudha. Wanna biraa miti. Kan mootummaas haa ta'uu, kan mormitootaas haa ta'uu, kan aktivistoonni irratti hojjetanis haa ta'uu. Kanaaf ija argitee ija bitaanis isa mirgaanis ilaaluutu hin ta'in ija biraatiin, ija niwutiraal, ija sadaffaadhaan yoo ilaalle dhugaan qajeelchanii yoo himanii waan nama miidhuu qabu argitee eenyu mootummaa namootu miidiyaa qabu hundumaa karaa gaariitti itti fayyadamee isaafuu bu'aa tokko jechuudha. Isaafuu mirga dimookiraasii babal'isaa isaaniin iyyuu jabeessaa deemaa jechuudha. Kanaaf ani bubbuttuu jechuun egaa yoo namni yeroo baay'ee na gaafata maal jechuudha. Bubbuttuu jechuun waan ittiin wanna butanii jirbii yeroo hiddanii ittiin wannoo harkisaa. Jirbii yeroo hiddanii hiddaa jiraa hiddaa kana ribuu jira ribuu ittiin harkisu ribuun sun immoo vaayibireetii godheeti
jirmi kana keessa wannoosaa ijasaa kiyaa darbata jechuudha. Ijasaa kiyaa qulqulleessaa deema. Isa jirbiinsa yeroo laafuu fo'uudhaaf namaa tola jechuudha. Dhugaa jechuu akkuma kana jechuudha. Dhugaa kiyaa soba darbatti kiyaa baafti jechuudha. Dhugaan qulqullaa'aa deema yeroo dhugaa dubbatani. Bultiidhaan yoo waan tokkotu asiif achi hin jallisin akka hiddaa sanaa hiddite qulqullaa'aa deema. Kanaaf ammoo buttuu hidhe jechuudha. Tole egaa yeroo qabaachaa turreef hedduu si galateeffannaa. Maqaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin obbo Maatiyaas Guddinaa. Yeroo biraa gaa mata duree biraa irratti deebinee mari'annaa. Har'aaf garuu galata fudhuu, fayyaa ta'e. Isinis fayyaata jabaataa. Yeroo qabaataa turreef guddaa si galateeffannaa. Hordoftoota sagantaa kanaa sagantaa har'aaf jenne kanumaan xumurree jirraa. Nu waliin turuu keessaniif galata argadhaa. Kanarraa kanumaan xumurree. Nagaatti.